Istiraatiijiin kaayoon ittiin kaayame baay'een baay'een ijoollee yatiima taate gammachuu bareedaa miti kun. Si gaddisiisa. Wayita kaleessa lafee qorqannu ilmaan teenna wajjin lafee qorqannu kaleessa baay'een ijoollee Oromoo yatiima. Waan agarratti dhumatu jecha baay'een ijoollee abbaa ofii of biraa dhabde. Wallaahi waan si gaddisiisu. Taarika kalee osoo isinitti hime ni boottan hundi keessan garuu ni mo'an. Waan haganatti dhumatu jecha waan haganatti dhumatu jecha waan nu haga itti falmanne kanaa jecha nuti baay'ee ijoolleen Oromoo yatiima kaleessa wayita daa'imman teenna teenna wajjin taphannu abbaa ofii irratti ilaaltee dhabde ijoolleen caaluu fa'a. Dhugaa rabbi zulmiin miidhaan zulmiidha kun miidhaan amantaan keenya eenyumaa eenyumaa yoo ta'e miidhaan ajjeesuu nu fakkaatu. Baay'ee na gaddisiise haa ta'u ammoo haa ta'u ammoo wayita Abdul Jabbaar finnee isaa takkatti irraa deeme baay'ee gadde. Kana taariin isaan dubbate. Kanan beekamanii taariin isaanii dubbate. Ummatoota gaara keessatti saabatee dhumate sababa qabsoo kanaatiin waraabessi isaan nyaate. Ka Rabbi malee isaan hin beeyne. Ka ilmaan isaa ni aabbichoon yoom deebi'a? Aayichoo aabbichoon yoom deebi'a jedhee ganamaa galgala eegu. Ka inni ammoo lafeen isaa foon isaa garaa waraabessaa jiru nu gaddisiisa. Nu gaddisiisa waan nama taaneef nu gaddisiisa. Walaakin walaakin osomaa kana jennu osomaa kana jennu وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت لبون waan bor dalaydullee hin beeytu bakka itti duutullee hin beeytu qaxaroo isaaniiti walaw kuntum fi buruujin mushayyada badhee feete yoo jiraattan aynamaa takuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi buruujin mushayyada kuni guyyaa rabbiin isaanii itti qabe guyyaa qaxaroo isaaniiti walaakin Walaakin nuti akka namatti nama nama taanetti nama miidhamaa du'uu nama miidhamaan du'uu gadduun qalbii tana keessa ilma namaa tana keessa rahama kaaye waan garaa namaa rifachiisu kanaaf wayita ilmaan teenna of biratti agarree kaleessa halaawaa binnee fi waan adda addaa binnee fi gammachuu qabsooytonni teenna bayaniif jecha walaakin suuraa ijoollee eeytaamaa wayita gadi dhiiftan nyaanni sun nutti toluu dide. Waan nu taane waan nu taane kaleessa rabbi malee namni hin dubbatu. Rabbi malee namni hin dubbatu waan nu taane. Walaakin haa ta'u dalagaa rabbiiti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jennee bira dabruu qabna. Saba keenna saba Oromoo hayyoota keenna hayyoota Oromoo dakaatira keenna ummata qaabsoo kanarratti gadi jedhee dhugaan Eenyummaa ofii kabachiisuuf nuti nama miidhuutti guyyaa tokko hin dubbanne Oromoo. Namni haa ajjeefamu guyyaa tokko hin dubbanne Oromoo. Dachiin nama biraa haasaamamtuu guyyaa tokko hin dubbanne Oromoo. Mirga keenya qofaaf falmanne, mirga keenya kanaaf yeroo falmannu Rabbittu akka ittiin falmannu nu godhe. Kana fa'aaf du'e caaluun. Nuti biyyi teenna haa guddattu sadarkaa addunyaarra haa geettu jenna. Istiraatiijiin biyya keessatti itti adeemsifamaa jiru kun istiraatiijina nama baasuu miti haa jijjiiramuu jenna. Nuti warra milishiyaa yookiin wanni isin jettan kana qawwee itti hidhee nama ajjeesisiisu ajjeesisiisuu miti. Walaakin alaa kulli haal waan badduun dubbannu baga har'a geenne. Baga gammachuu tanallee taar'aa tana argine. Baga argine alhamdulillaahi thumma alhamdulillaahi thumma alhamdulillaahi faaruun ka rabbiiti. Yeroo kana jennu yeroo kana jennu Oromoon diina qabdi yoo jettanii na gaafattan amma hin gowwoomatinaa. Hin gowwoomatinaa. Biloonii doomaa sammuu keenya keessaa of fuudhaa biloonii haarawa itti naqa Oromoo. Hin mirqaaninaa hin nashaaxinaa. Eessa akka deemaa jirru istiraatiijii maaliin akka deemaa jirru eessa akka geenne maal arganne maal dhabne parsantii meeqarraa meeqa arganne parsantii meeqarraa meeqa dhabne dachii Oromiyaa tana irratti wareegama waggaa 150 irratti kafalaa turre irratti parsantii dhibbarraa takka arganne kana sammuu keessa of naqaa. Daansii miti amma. Yeroo yeroo daansiitii miti yeroo dannasnuu miti sa'a 24 uteela qabnee uteela biyyoota addunyaa kana hunda mallaqa Oromootti guute kalee dheengadda gammachuudha hin meen dubbannu. Waa baay'een nu eeggata. Waa baay'een nu eeggata Oromoo. Gammachuu kana gabaabsa amma. Duraan gammannee jirra. Haga nu gammannee ummatoota alaa ol duudu, alaa dhufu, gara garaa dhufu booletti baanee eenyu ka gara maraa dhufu booletti baay'inee eenyu shirri nurra dalagamaa tare. Ee shira nurra dalagame san rabbiin ammoo keessa hin seenneef shira gudda dalagamee dhabe. Walaakin rabbi keessa hin jiru. Wanni rabbi keessa hin jirre akkanumatti fashalti. Wanni rabbi keessa hin jirre akkanumatti fashalti. Kulliin isii jechuudha. Kanaaf baga gammaddan baga gammanne. Hayii hayii jedhe abbaan lataa. Hayii hayii fahamaa waa. Fahamaa waa. Ummatoonni kalee kaleessa kaleessa Hogganaan girrisaa hidhame jedhu. Waan ani kolfu kana keessa alaamatul istifhaam isin haa galu. Kolfa xabii'ii miti kolfi an kolfu waa biliyeena keessa jira. Oromoon asliin ni fahamti shokolaataan miseenjaraan bilbile. Seeqata an seeqatu kana keessa waa biliyeena jira. Kolfa xabii'ii miti. Isinii galaa mijjajjita wanni an haasa'u kun yoo kun isin hin galin maal akka isinii godhu hin beeku ani. Kolfa an kolfu kana keessa waa biliyeena jira. Ummatoonni kaleessa ilmaan girrisaa haaji buttaa haaji funtaa haaji qunxaa maqoota addunyaarra hin jirre kana nutti baasaa turan saba keenya ta'anii Har'a ammoo qabsaayaa ta'aniitiin as bayan thank you galatooma baga gammaddan. Baga gammaddan. Warra gara marattuu daldaaluu beeku. Kolfaan kana keessa kolfu kana keessa alaamatul istifhaam waa biliyeenattu jira. Waa biliyeen. Warra gara marattuu daldaaluu rabbiin aalamaa barbachiise baga gammaddan. Bagumaa isinuu qabsoma teessaniin jawaariin fa'a baaftan. Thank you galatoomaa.